الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen kiyya islaamaa, duraan dursee yaadachiisa tokko osoon hin dabarsineen duratti wanniin dubbachuu deemu hamma xiqqaadha. Gurra keenaa liqeessi, sirri na dhaggeeffadhu abbaayee. Osoon yaada waan hin dubbadhu kana hin dubbanneen duratti wanniin jechuu barbaade: لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Gorsa tokko mata akka kootitti yeroon gallakkisu, yeroo waan takka isiniif gallakkisu yookaan Facebook irra kaa'u, na laalaa, na arkaa, na beekaa, na bee jechuufi miti. Galata yookaan namarraa isinirraa barbaaduufi miti. Shukrii barbaaduufi miti. Galataaf si barbaaduufi miti. Maaliif faarus barbaaduufi miti. Namni kun an akka kootitti waan takka yeroon gallakkisutti na laalaa, comment naa kannaadhaa, na beekaa jechuuf osoo hin taanetti, bakkaan an jiruu fi akkaan itti jiruu fi haalaan keessa jiruu fi namaan akka ta'eetu hin beeytanii suuraa arkuu malee jechuu kiyya. Tanaaf galata barbaadu osoo hin taanetti, namni waan takka hoggaa gallakkisu shukrii suwaaba rabbiirraa eeggatee waan takka gallakkisa jechuun akkasi ummata dureedha wanni jechuu barbaade. Gorsi tokko gallakkifamu rabbii jecha gallakkifna. Rabbiin warra fuula isaatiif waan dalagu dalagu nu hundaa'u rabbi nu haa godhu. Akkasi. Wanniin talamadaattiin isin dabarsa wanni jechuu barbaade waan guddoodhaa miti. Namni har'aan tana yoo laalte, har'a yoo laalte, kadur biyyatti dhugaa namuutu baadiyyatti, naannoo baadiyyaa dhalateetuma achumatti guddatee, yookaan magaalaa galee guddataa, yookaan achumarraa akkuma keetti akaafaa lafa kaayee dhufee biyya alaafaa dhufee, kunuu biyyoota arabaafaa rabbii waatti kannee makiinaafaa barata. Yeroo waa barate kana, barnoota silaa barate, makiinaa kana baratee oofuu eegala. Makiinaan amma digirii nama wallaalaa taate. Yeroo barate namni waan barate tokko ittiin boonuu hin qabu. Barnoota illee barate booja barnoota amma walgahii keessatti, amma bakka kanatti bogamee ulamaa'iin bakka tanaa walgahaati, wal baraati, namuu digirii qabdanis walii himaadhaati hin jajjaaniiree, gariin akkana jedhanii bara. Maal jechuu barbaadde yoo jette, namni kun boona tokko fide jechuudha. Ni'imaa rabbiin itti kanne tana ni irraanfata. Waan dur irra ture san hin yaadatu yoomiyyuu taanaan. Kaleessa maalirraan ture? Ani maali? If ilaaluu qaba namni. Maalirraan ture? Ilmi namaa kun biyya irraa uumame. Namni ati irratti boontu kun ilma namaa akka keetiiti. Biyya irraa uumamte, innis biyya irraa uumame, biyya isin irratti uumamtan qofaa wal dhabe. Ganda ati itti dhalattee fi ganda inni itti dhalate qofaatu wal dhabe. Biyya tanaa wal dhabe jechuudha. Maaliif? منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Namni waliin wal caaluun hin jiru abbaayee, sodaa rabbii yoo taate malee. Biyya irraa isin uuma jira rabbiin duraanis. Yeroo duutanis biyya ittiin isin deebisa jee. Aadam biyya irraa akka uumame ni beektanii miti. Biyya irraa ammaa isin kaasa jee guyyaa qiyaamaatiis. Ibiliis wanni jannataa baase maali? Aadam rabbiin yeroo horofarraa tolchu, alayhi salaami, اسجدوا لآدم malaayikaan jennaan, amra kajanii sujuudaniif, qaalii godhanii malaayikoonni sujuudaniif jechuudha. عليهم السلام جميعا hunda rabbiif aadamiif sujuudan, qaalii rabbii godhanii. Ibiliisni boo atis koo sujuudi jennaan deem hin dhaqqabu. Maali boo? Hoo maaliif hin sujuudne baay'ee? Ajaja kiyyanaa see je sujuudi kaa inni sujuudu. Sababni hoo? Ibiliis kun nama wallaala isinitti hin fakkaatin, ibaadaa godhuu ture. Jinni irraa akka uumames ni beektan, jinni inni jinni irraa. Maal jedhu Ibiliis? قال أنا خير منه. Anaatu irra caala, kana bordoda irraa uumte, kana horofa irraa uumte, anaatu irra bareeda hin jawuree namni magariin boo kana anaatu irra caala nagartuu jaa. Boo maaliin irra caaltu? Boo kana ka makiinaa hoo karaatti oofan hin beeyne wii akkamitti nagartuu, kana naatu irra caala ha ja gurra barbaada jechuudha. Boo maaliin caalta? Naarra caala, naarra bareeda. Boo maaliin? Qabeenyaan qabaan laal. أنا خير منه. Akkamitti boota irra caaltu? Boo gosa aboluuti haa, gosti teenya gosa guddoo biyya keessa beekamtuudha. Hin jawuree gariin namaarra Akkasitti Ibliis akka jee aboo Aadamii sujuudii jennaani ana khayrun minhu jeen. Anaatu Aadam irra caala, ana Aadamiif hin sujuudu. Maaliif naatu irra caala? Kana bordota irraa uumte, horofa irraa tolchite. Ani immoo biyya ibidda irraa na uumte. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min xiin jee jechuudha. Akkasi Aadamiin sujuudii dide. Aboo gaa eega qaaliin kiyya didame hii eega Aadamiin sujuuduu dida didde hii jannata irraa bahi jeen. Rabbiin jannata irraa isa ari'e jechuudha. Maaliif sujuudus dideeti Aadamii fi Hawaallee jannata irraa baase ni beeytan. Namni har'a yoo boone Aadam irra shayxaana irraa taha jechuudha. Namni ammaa har'aan tana boonutti bar qabeenyaa qabnaati. Warri keenyaas biyya tujjaaraati. Gabareedha turrillee kanuma gabaree warra baadiyyaa sanuu qabeenya guddaa qabna. Nuti beekamoodha bar maal nu see. Nam tokko yoo xiqqishutti dubbatee makiinaan takka dura deemu, makiinaa takka dura nam tokko oofu yoo jiraate, bar amma warra biyya arabaatiin isin hima. Duwwaa yoo dhufee namni san xiixxiit itti godhee irraa maysi baate yookaan dafee deemu baate, khalaas achumarraa gad bu'ee rabshaa eegala. Yabbaleessoo boona akkanaa isaa fiddan. Maaliif Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Al-kibru, boona jechuun, baxrul haq, haqa diduu, haqa fudhachuu diduu, yoomiyyuu taanaan annan seenu jechuu, wahamtu naasi, nama xiqqeessuudha. Maaliif Qaaruun wanni isa hongeesse maali? Ummata Muusaa irraa miti Qaaruun. Maaltu isa hongeesse? Qabeenya guddaa Rabbiin kanneef san, aboo Rabbi sii kannee sadaqadhu, akkana khayriin dalag jennaan, qaala innamaa uutiitu alaa ilmin indi, boo kanaan horukeetiin fide malee beekumsa kiyyaan hin fide. Amma nam tokko tokko jiru, boo nuti digrii baranneeti, digrii qabna, ani bar barnoota ammayyaa amata hanqanaan baradhe, amata 12n qaree, kanneen badawa warra homaan beene hin jaanii hin tuffatanii. Nama akkasitti ani Rabbiinuu naan kannine je, qabeenyaas barnootaas kiyyaaniin fide, sammuu tiyyaaniin fide jechuudhaan. Akkasin Rabbiin barnoota isaatii waan inni haasoo fi qabeenya isaatii fi matuma isaatu dachiidhaan citiin jeene, dachiin isaan kutte jechuudha. Firaa'uuna taate boona, namni kasaa boona hin jiru, ana rabbukum alaalaa jee waan biraa fite. Ati har'a ana Rabbii keessanillee jechuu baattu, ka Firaa'uunaatti wanni ati jechuu baattu jira, jechuu jirtuu jira jechuudha. Maali yoo jette, waan akkanaa akkanaatiin qaba, waan akkanaa akkanaatiin qaba akka Fir'aawunaa san jechuu. Aboo layni kunuuna miila kiyya jalaa yaati jechuu ture jechuu Fir'aawun. Namni darajaa san ga'e jechuu. Obboleeyyan kiyya, boonni kun nama tuffachuun, nama akka keetii kabartoota irraa uumame, ka biyyee irraa uumame, ka baatii sagali dhalate, qabeenya har'aa fiixe, addunyaa fiixeensa kana laaltee ati kanarra nama tuffattu, Facebook irratti haa ta'u, oggaa iyyaan garte haa ta'u, makiinaa ta'us, atis dheengadduma ilma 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 akka inni turee turte, atis waan beektu amma baratte, abbaayee barnoota yoo ta'e sammaan tana baratte, numa baratte, numa barataniisi namni nama tuffattu. Tuffiin tun Abuu Jahaliif homaan goone. Abuu Jahal Bilaal faa gabricha jennii tuffachuu turan, cafaquu turan. Sumayyaa faa, Ammaar bin Yaasir faa, abbaa isaa faa jechuu. Yaasirii fi Sumayyaa haadha isaatii fi Ammaar faa akka isaan godhu turan ni beeyta. Suhayli faa akka godhu turan ni beeyta. Mu'aaz ibn Jabal faa akka godhu turan ni beeyta. Ummata gartee miskiinota kana, warra gartee kana Salma tuffachuu turan jechuudha. Warra akka gartee Salmaan Faarisii kana ka innillee Makka jiraachuu baatu Madiinatti jechuudha gaafa dhufuus jechuudha. Maaliif ummanni kanaa kun sadarkaan isaanii abbaayi? Salmaan Faarisiin biyya Fursiiti, Iiraan. Sadarkaa isaa laali guddina Islaamoo isaatiif. Bilaal Habashaa, biyya Itoophiyaati. Abuu Jahal Makkatti dhalate. Abuu Lahab Makkatti dhalate. Warreen kana fakkaatu kanii maqaa isaanii gaa hedduudha. Warri Makka dhalatan sadarkaan isaanii, Makka dhalachuun isaanii, firummaan isaanii Rasuula sallallahu alaihi wasallam wajjiin, Abuu Lahabii Abii Xaalibiin, akkuma beektutti ummanni kun hundinuu Rasuula sallallahu alaihi wasallam firummaan Rasuulatti, Rasuulli fira isaanii ta'uuf, ilma adeera isaanii yookaan isaan Rasuulaaf adeera ta'uun isaanii isaan hin fayyadne. Maaliif Ka'abaa bira dhalachuun isaan hin fayyadne? Rabbitti amanuu didaniiti warri Rabbitti amane milkaawe. Salmaan Alfaarisiin Iiraan irraa dhufee milkaawe. Bilaal Bilaal Itoophiyaa irraa dhufee milkaawe. Bilaal bin Rabaa jechuun. Ridwaanullah alayhim jamii'an. Arraati mee maal qabaatteeti maaliin nama tuffatta? Maaliin namarra caalta? Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Dhumte dubbiin. Rabbiin akka jee namni onni wal caaluun Sodaa Rabbii qabaachuu qofa. Maaliif? Yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min dhakari wa unsaa hin jenne? Aboo yaa ilma namaa, baattis baatii sagalee dhalatti bordota irraa isin uume. Yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum, aboo ana Adamumaa fi Haawaa irraa isin uume. Hii innaa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa, dameelee isin goone, gosa Oromoo, Soomaalee, Amaara goone malee nuti Araba, Faranjii, Paakistaan, Hindii jennee kana hundatti goone. Kana keessa deebineeti Oromoo isin goonee, Oromummaa tanarraa hoo ala Oborraa, Noolee, Jaarsoo, Itu maal jennee kanatti isiniif goone, akka wal beektaniif, akka obboleettii faan fuuneef maleedha. Inna akramakum indallahi atqaakum. Aboo wanni wal caaltanii waa gosa guddoo miti, gosi teenya beekamtuu miti. Wanni namni wal caaluun abbaaye sodaa Rabbii qofa. Bareedinaan wal hin caalu, qabeenyaan wal hin caalu, gosa qaba iddoo qabaachuu wal hin caalu. Kun namaa hin fayyadu aslan. Wanni nama fayyadu sodaa Rabbii qabaachuu qofa. Aboo ati ka nama tuffattu, keessa keetitti illee ka boona qabdu, ka nama gaxaan gadi galoo jettee, nama biraa gadi galoo jettee laaltu, Rabbii kee sodaadhu, dalagaa daleeyte hin barreessin, hin balleessin. Maal jee Rabbiin Qur'aanaan dubbateeti? Am hasiba maal jee dubbatee, maal jee sin garreeyi jee? Warra dalagaa takkanuma dalagu, yeroo dalagu kana yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suna alladhiina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya, warra jiruun isaanii addunyuma keessa batte, ka boonumaa fi tuffii namaatii fi wooma akkanaatiin hojii isaanii balleessan jechuudha. Rabbitti hin amanne jechuudha. Maaliif? Wahum yaxsabuun annahum yuhsinuuna sunaa. Akkanumaa wajjin isaanii namaa oli. Isaanumaa qulfii jannataa qaba. Akka isaan yaadanit jechuudha. Hojiin isaanii bareeddu. Dalagaanis tanuma isaaniitti qeebalama. Daawaanis tanuma isaanii fudhatama. Yoo warra daawaa godhu ta'anis jechuudha. Waan hojjetan, hojiin isaanii kala salaanis kanuma isaanii qeebalama. Kanuma biraan qeebalamu. Warri kanaa kun hojiin isaanii addunyaa irratti habaan mansuuraa, guyyaa qiyaamaa godhee Rabbiin miizaanni isaaniif hin jiru. Miizaanni isaanii zeeroo jechuudha. Warra kanarraa Rabbi nun godhini, Rabbi kaatimaa nu haa tolchu. Abbaayi, wal hin tuffatinaa. Wal kabajaa, obbolummaa jabeessaa, tokkummaa jabeessaa, Rabbii keessa sodaadhaa. Hamma jirtan warri nama tuffattu, bo'ati makiinaa dheengadda garte yookaan bitatti tanaan hin booniin. Aboo ati zoo sheeka taatees, barnoota barattees, an sheeka balu jedhe, hoggaa namni ol si fufuudhee waan ati gad lakkiftu community jala sii kannee oo sii jee dhugaa seetee, abbaayi boontee addunyatti hongoyti, akhiratti hin hongoyin. Doktoora jedhanii hoggaa namni sirratti hirmaate, nama ana faarsi faarsu kana laaltee faaruu nama barbaaddee faaruu Rabbii hin dhabin. Rabbii keenya haa sodaannu. Yoomiyyuu taanaan jaalala Rabbii haa barbaannu, akka jaalala namaan barbaanne isin hin jaati. Yaa Rabbi, nu qaceelchi, kaatimaa nu tolchi, qalbii teenya tana wasaka keessaa haqi. Yaa Rabbi, qalbii keessaa wasaka keessaa haqi. Yaa Rabbi, wasaka keessaa haqi, munaafiqummaa qalbii keessaa nu haqi, haana harkanii nu keessaa fuudhi. Yaa Rabbi, obboleeyyan Islaamaa nu godhi, tokko nu godhi, kaatimaa nu tolchi, jannataan nu qananiisi, jannata keessa wajji nu qananiisi. Hada wallahu ta'ala aalam wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.